Inumaa lubbuun dhorkamu hoteela hunda gaafataa jira. Hoteela hunda irra deemteeti bakka aruuzatti godhatan. Hin godhatan aruuza kana. Sinna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan taatan hundi keessanuu salaamtaan teenya tan onnee irraa buqaate bakka jirtanitti isin haa geessu isiniin jechaa. Tan piraankii ajaa'ibaa takka qabadheetiin dhufee jira. Egaa hanga xumuraatti na hordofaan isiniin ja'a. Warreen chaayinaala keenyaaf haaree taatan like godhaa, subscribe godhaa hanga xumuraatti nu hordofaan isiniin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota Dacheetuub kunoo isa kana Hayaatii wajjin mana kiyya dhufanii Hayaat beekaatii alaa wadatti ergine waan dhoynu nuufiti jenne. Oo! Ee maankuma nuufiti maankoo. Akkasii kunoo kaameeraa dhoyfanne jiraatii nufaa. Maashaallah maan gaddasa maal bittaati? Eh? Maal dillisa moo? Akka isin dhuytaniif. Akka itti dhuunuu Eh? Waan biraa bittani maan gas laafuu hedduu nan fayyisu. Eh? Waan akka Abukaattoo faa feeta ananas. Rummaana, abu ananas. Eywa! Ni beekta. Astaa astaa. Astaa. Maal jedhanii waan biraa? Maal jedhanii sun? Waa baay'ee jira haa cimmaa Maal jedhanii sun? Diimaa sun? Kam inni? Tuut walla firawlaa? Eh, firawla. Firawla feeta? Wallaahi takka. Bismillah. Yalla kumsi jira maashaallah. Mana dhalaarra mana keetitu waa qaba. Mee? Maashaallah. Arra baareesitti isin jalaa. Eh? Arra baareesitti isin jalaa. Baarii? Eh. Waan raayaatiin beekaa mire. Eessatti bilbiltee gurbaa? Sitti biftee. Eh. Addan ban ga'e. Mish ana malee way dalagaa kan biraan qabu hayaan nama. Barma. Yoo. Sitti bifte guyyaa ta'e na bira dalagaa. Deebi qalma yeetu dalagaa qabaami. Gurbaan eega si kaadhime si hojjettan ba'u. Laa laa dalagaa ni qaba. Lama isaatii hojii waliin arku. Wani inni jeem akkamittiin isii biraa dhabee jeetii. Dalaguu futee daqiiqaa 5 dura nu hojii jira. Daqiiqaa 20 dura osoo asin dhufin dura. Sa'aatii kami silaa gurbaan eega si kaadhime amala jijjiirratee jira. Akkamitti ilaalli? Eegaa amala jijjiirratee jira. Amala bareedaa godhate. Jaalalaatti oowwee gurbaa. Ee walleen jaalalti kana godhuun beeku waan takka tanii hidhuun qaban yaaddoo naaf gurbaan kun reeyi. Waytaan hin dhaga'u fatiyaarraa. Halkan wayita rafee hayaa. Amma heddummeessa lama. Fatiyaan sallootti halkan. Yeroo lalee ati sadii footaami wayii jiraa'uu bakka kana. Nuti nuufii baarra hima. Ijoollee hedduu ijoollichi keenya hangi fira isaa hundi komii qaban. Anta duraati ifiifin komii irraa qaba. Bahaar gaafa duraanii gaafa. Asiira dhugaa yeroo tiisa. Asiira maaliin dhuga? Dubbii guddaa. Waan na jiruun dubbadha durii. Waan na qoqqoo. Eega isii tanaa ijoollee dhufe nama isaa hunda jibbeeti. Anfaa harkaati yoo danda'u dur sagalee tiyyee dhaga'u malee rafu gurban. Yoo yaadana jijjiiratu malee rafu. Isii tanallee anumaatuutu jaalala jalqabii mucoo tana takka rafuu nu heddummeessi jeen namni gaariin akka keetii haa heddummaatu. Isiin tun gurbaa maal itti gootee gurbaa kana maaliin nu jibbisiiste? Kammeen fatiyaa moo Tun. hayaa moo? Ee. Ee. Eegas isaa hime gurbaan nu gora galame. Safuun beektu tun. Jaartiin bar tawarraati. Safuun beeku safuun jirtu ganda isaanii. Safuu maali? Eegni isaanii dhibba heersee. Laa wallaahi. Daga yaaddu an beeytan. Tun jettee. Garaan kiyya duwwaadha waan hin baafadhu baafadheetumaan fayyaan teenya dhufu. Garaa maal? Hayaati itti haaraan. Garaa ni Hayaati garta. inni itti haaraan. Ni garta garaa. Dhagaa anaati inni itti haaraan. Eegee isii isaa namni sii hundi baadha mala nu jijjiirratee nun dubbisu. Wallaahi amalli Duratti nu gargaara. Alatti waan jijjiiranne garaa. Anu waan jijjiiranne. Amalli jijjiiranne. Ati kam si jijjiirrate silaa si fuudhuu deema. Eegee si Anaan jee ana. Akkam? Waan nu jijjiirate. Ati waan sitti jijjiiranneef nama hundiyyuu jijjiire nama hojii dalaguu harkata. Nama hojii yuutuubii dalaguu qaba. Isiin eegee isii tana fuudhuuf deema fiinxarra jiraan aruusa godhachuu deeman. Akkaan dhageetti. Asii fuudhimne. Naafuu namni maal dila kana Duba isii miti. diinummaan inni qabu. Isii maa komatte duba isa komatte. Isiin komadhu. Eegee isii hojii dhufe malee nuti gaafa Fatihaa hojii jiru. Fatihaan maashaallaa hoggumti mana sii dheeyne isarra nu jaalatti fira isaa nyaachistee obaasti. Waan yoom isaan jibbe. Miskiina isaanii ni gargaarti. Isii duba yoom fuudhee manattuu galfatee nyaata isinii gootee akkasuma isin jaalatti isin jibbitee Ee gurbaa mijjumaa wanti hin tolle waati. Akkam? Gurbaa eegee isii Oo dogoggora jirta. Naa maal hin tolle? Lakkii. Na qormee ni gaafadha maal hin tolle? Akkam? Maal? Yaaddoo narraa gaddaab. Narraa gaddaab har'a. Har'a narraa gaddaab. Miciyyoon tun eega gurbaa kanaan wal dhufan amma osoo aruusan godhannee ofirraa dubbachuu deemu nurraa dhaabbatta. Jaartiin duraa namni tokko jaartii duraa jechuun akkana wal nama hojii waliif fiddi. Ati fira keenya hunda gargar nu murte. Kanaafuu ammarraa ati yoo mana seente akkam nu goote? Ta ammaanoo kana takka mana seennaan nu dhiyaataa gubbaan jaartii taanis ni jibba akka ammaan tanaa kanaa miti. Nurraa dhaaphaan ammaan siimaa kabaja walii qabnaa booda wal diduurra nurraa dhaapha nuti. An tanumaan jaa. Anamoo. Ee Anan dhaabbadha. ee dhaabbadhu. Maaliif hin dhaabbadha? Akkas hin Waan achi fi baha wal dhabdaniif sababa himuu jiddaa sababa na godhatta. Ati fira Ani malaayikaadha kan seenee sammuu isaa keessa kan beeku kana jibbi abaluu jibbi abaluu jaaladhu abaluu jibbi kan jiru anuu hin jiru aslan amma dura takkaa nama wajji kan hin taane ani amma bahar namarraa adda baasan maaliif? Fira murtuu Namni anaaf baafate malee. Fira murtuudha qoyeti. Kee fira murtuu ati oguu jettu. Adda nu murtee nuti fira. Ani yoo bira nama adda muree. An fira baarii yoo jira. Adda Fira nu murtee. maartee itti bulti laala Taanan tollee yoo jira jechaas. Jaartiin ta bahar qofaa miti. Ta warraati. Ta warraati. Ni beeyteetu. Aywa. Tamam. Laakiin ani bahar jabeeffa laala dhalaan takka guyyaa heerumte jaarsa jabeeffachuu irra yoo warra jabeeffatte irra jira. Akkam. Tamam. Ani bahar gana warra takka takkatti hin baranne ani eessatti warra fira rahima kee dhiisi rahima isaa akkami dhiisi ani yoo dhiisi jedhee dhiisa. Bargaayaat. Hayat hayat jecha dhiisa hayat maal? Amma diivii si baafadheemi. Yoo kana ijoolleen bakka takka waliin dhufneeti. Kanaafin wallahi. Kaaboo isaati. Kan inni isuma ta'uufi. Boo ijoolleen ganda keessanittis wama agarte himatti. Ijoolleen Maal isa hundi maal akkana dubbatti. Yoom na harkanii ijoolleen Aboo yoom intalti kun- yeruma dhabnee hojii teenyee silaa An fira jecha- isaa hojii takka takka na barsiisu yeruma dhabnee yeroo hunda nuuf yennu ma ceenu ma kana kana. Ana kana isin joka si arrabsee jira. Jaayaa dur bishiitu naa juutan. Jaayaa dur naa juutan. Haana arrabsan laa mushkila. Saba irratti ijoollee hojii Inni loonee. maaliif nan beekanii mi ana arrabsan gaafa na baran san sheenaman malee amma nan beekan. Anuu isaan hin beeku saniifuu ittiin aaru maaliif yeroo ani sila isaa wajjin wal barachuu barus yeroo dhabne. Kanaaf yeroo silaa baha waliin qabee jara kanaas wal nu barsiisus ni dhabe innis mashquula yeroo Hayat, hayat. hunda. Saniifuu ani fedha kana kanatti dhibaan irra Mee dhagahi na gaafata. Jechaas akka hayaatii fi baar wal fuudhan ati hin feene moo maaliif? Akkam hin feene. Hin feene. Ana qofaa miti. Akka haasi dareeti. Ana qofaa miti. Haasi daa. Akkam haasida haasida naan hin jin. Na qofaa mi namni isii akka fuune hin feene. Eenyu? Firri hundi dhiyoo tana walitti dhufneeti. Miciyyoo tana siitu YouTube dalagaa. Warra YouTube hin dalagne naan jee beeka. Miciyyoo tana itti ifa bahi itti dubbadhu. Akka nurraa haftu jaartiin ta warraatii. Laa. Yoo isin amma ammaanuuf takkana gurbaa goote boodoggoo ol seente nufi gurbaan wal dhabna. Rakkoon ta'e isa maali? Akkas jedhan. Eh? Laa rakkoon isin qaban maali? Rakkoon teenya akka inni hayaati hin fuune. Fatiyaan nuuf taate. Eenyu isin jaare? Fatii uumaan nuu ta'a. Fatiyaa isin jaare? Fatiyaan maa nu jaare? Fatiyaan akkuma YouTube irra gartan kana. Fatiyaan Isiitu dura isaa miskiina waliin haa fuudhee Fatiyaan miti. jaalatteeti walitti fuudhu jirti maal isin geesse? A'aa. Isinii fuudha isin baartu fuudhamu isinii fuudha. Yoo karra guddaan ka Fatiyaan ni baafattee. Yaa nama jidduu seenaa Irra qaba. guddaan hinaaffaa akkamii dubbachuu dhabdee Fatiyaan warra jiru jira. Daabodoo anaa sirraa gabaabsa. Miqanyaan Yoo firri bahan hundi isaanii xilaata naa ta'an agartee ana aruusa kana hordoo hanqii isaan tasgabbeessee. Gowwaan ta'e. La la la. Gowwaan ta'e. Mush aruusa hidhiisuu miti. Ani hanqii Haadhiiftu, haadhiiftu. Sirrii. La la. Ani dhugaan Ani jiru wallahi jira. jalqabni adda wali qabeetii tasgabbeessee ifa amala kiyyaas itti hima malee ani jibban isaanii takka illee hin qabu wallahi rabbi narra gaaraa keessa kiyya xaliila isaa waan hin beekneef amma hamtuu kana yaadan. Ani Ilan akka aruusa kanan goone heerumtee ba'uun maqaa miti booda dhalaan ta warraati jaartiin tasaa qofaati miti amma itti himii haaftu nurraa jechuu jiran. anaatu hafa. Ee atitu hafa. Ati dhaggeeffadhu ammallee dhaggeeffadhu. Jarri sun nin beeknee isii kumatee. Ee bannan beekan wallahi. Ati ni beektaa maal isii kumattee haa wal dhiisanii haa maarree ta'anii maal si galche? Awwaliin hin komadheef naafii ba'a. Hayaati nama kanaa kana Ta seeraa duraati. Ani bar ani bar wali qabi ummata kana hunda Dhaggeeffadhu. fira hunda wali qabi bira nageessi. Dubartiin Oromoo laaftuu qabdu beektaa siif hima. Ee nin beeka. Laal firaa dhorki jechaas tokkoffaa ishee firaa dhorki. Ani waan takka isan godhu. Isan godhu bar inni waan inni na beekaa bar kakaa kanaan jiru maal. Eegaan si beeke gurbaan eegasee hojii dhufe maaliif na jibbe? Duba isin maal isin jidduutti yoo kana jiraate malee ani maal jibbiin jeene. Ati kophaa teetuu gaafatu Jecha- hojii YouTube naa hojii gugguun siin jee akkasii na fardeessite. Arra isaa hojii dhufnaan isallee na jibbisiiste ifiifis na jibbite. Yoom si beeku? Maali dubbiin akkana? Lee maal isin jee? Nurraa dhiisi kaati. Ati nama rabbii jibiin si ta'a. Ati Yoo heerumte obboleessa akkam kiyya taatu? illee ta'u. Egaa gaafa duraan yoo obboleessa kiyya taate amma duraa sheekii. Tamam. Ee, Tamam. ee. Waan bahariif ta'e naaf ta'anis. Waan na dhibee jira. Laakiin ani wallaahi billahi Waan na hamma dhibee tokko jira. gara keessan Waan na qabu. dhibee jira. Adicha si fifee taayet. Akkam? Ifii feeta. Akkam? Ifii maal fadha? Jaartii Yoo obboleessa ifii feetee as maddu. Osoo jaartii gurbaan taane Ah, akkas- dura rakkina dhufuu taa'u hayaati hojii dhabuun fadhu. Kee bira nageessini. Jecha si ibsi Sirraa akka adda baanu fadhu dhagaye. Akka kaanitti Ifii ibsi akka sirra. Muska dubbiin daakii. Akkeessi jira. Mee dhaabudhaaf. Inni bara baharii karaa soddu adda bahee jee bara. Laa Dhagaye adda duba baaftee si darabuu mogguu si fuudhe. Ati yoonii fi baarsi jibbee sababa reema kiyyatti nama murtee jee addaan fagaattan YouTube hojii nama hojii dalaguu hin qabnu. Atis Aboo, aartee Ati amma YouTube siyaatu Ati silaa akkuma taate. Eh. Wallahi silaa telefoona kanaan fuula si cabsa akkam silaa hayaatte. Akkam? Maaliif hin cabsalaa? Maaliif akkana jettaan? Namni hundinuu si Ati jibbee. ta'e telefoona cabsa maaliif barbaadde? Namni hundi si jibbee mataan tu. Yaa kana miti warri firii hanga tokko isiin fadhu. Onnee qabdu waa onnee qabdu ati. Laa olii akkami si taa'ee hayaati nama Akkami si akkami si taa'ee. Dhiisiidhaan. Maaliif dhiisa? Aruusa kanaas Ani taa'anii. bahar inni jaalate bahar hin jaalanne namni jibbee bahar hin jibbine. Bahar hin dhiisu. Hin dhiiftu? Hin dhiisu. Seenii bahi gaas amma si ari'a. Manni. Adda baa yoo namni kun dubbii biraa ati waan biraatiif deemta. Ififne feeta akkuma rakkina Aywa. si jeesan. Nani beera. Eh. Eh. Akkamitti addunumaa sun feetaa waan hafi bahar akkamitti. Isin akkasii diigamtu haareen ni feeta. Sabootii kee siin naa beekan. Akkam? Siin naa beekan. Jaartiin tooraatii Ani amalli kiyyaa bishaan laga yaa'u. Jaartiin toorraatiif nuun taatu kwa. Kilma. Nuun taatu. Hin heerumtu. Hin heerumtu hin heerumtu. Inumaa dhugguun tokko uteela hunda gaafatta jira. Uteela hunda irra deemteeti bakka aruusatti godhattan. Hin godhattan aruusa kana. Sinna beeka. Inni godhattamee kun. Yaaddu narraa callisi wallahi namichi kun. Ati maaltu siin geeti? Narraa callisisi. Jechuun maaltu Aruusa siin geeti? sinna beekaati. Mee aruusa kana keessa balaan fidin. Us. Mee kunoo heerumni ni garta. Hai wallahi. Lafa fitira Miqqanyaa kasira. rabbi sirraa qabuti. Lafa Aruusa fitira kana kasira. Akkam an rakkoo godhuuf dhufi jedha gaa. Rakkoo meeqaa dhufu ta'a. Rakkoo meeqaa dhufu ta'a. Ani ilma dhiiraatii fi harkatti laalachuu Aboon dhiisee dhiisee maal? Wallahi ani la ani fira sira ku hin dandeenye. Akkam fira sira ku? Yaaddu narraa gabbaasi mana kee jira yookaan anaatu sirraa gabbaa mana keetiin jira. Duubaan isin lamaanuu nan dhuftan akkamitti hin baasin Haas ana sirraa gabbaa inni dhiira yoo Akkam? boonto. Deemurra. Yaaddoon kan jiru Dachas ati kai deema kai. La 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 inni Ati riseetii. Ani baalogummaa. Ati deemu kan jechaa jirti maaliif kana goote? Isaan na beekan ni awsa keessa sin na beekan. Haya haya kootu koo. Sirraa dalagee. Firaankii. Laal. Fakkaatu. Nuuf taata. Nuuf taata ammaan jira. Wallahi sila kas kabajamoo. Bas ilma dhiiraa taate wallahi. Dhiiga dhaabdee maaliif yeroo? Dhiifama irraa ta'e. Haa ta'e. Ani laa bar warra bahaa Dhiifama irraa takkatti ani yoo walitti qabee isaan baradhe malee hin taane beekaa. Na shabbisiise. Dumaashii tiyya qaalii. Dumaashii akkana hiisisanii Gaarii. hiisisanii wallahi xiqqishumaan naa kabalu qasamuun billah. Ah. Silaa kabalte. Ani waa'ee baharii fi ani Dumaashii tiyya qaalii akka itti dumaashii si beeku fatiyaarra si nama dumaashii beeku. Laa laa. Dhiifama godhiif haa gadhiifatu viidiyoo kana. Ifama naa godhi gaafa namoonni. Dhiifamaan godhaaf hime. Dhiifama Akka godhiif. laattu kan. Dhiifama godhiif. Ifama jiin ta'uu. Anillee qubaan qaba beekte. Quba qaba quba qaba. Garuu ammoo an sitti hin dadhaabbanne beekaatiin sirraa daddabse maal maal si godhe? Dhiifama godhiif. Qabda. Amma dhiis nuun taa'uuf dhiifama. Tamam. Haa cufa viidiyoo gosa ol faamna. Akkasii.